Dachaas ijoolleen baay'een si waliin jirraa. Jaartillee fuudhuu yoo barbaadde si fuusifna. Sirballee istiidiyoo akka seentu sii goona. Ispoonsara sirraa taanaa jedhan. Ispoonsarri yoo ka duraanii sababaa girrigirrii kanaa sirraa citellee new sponsor ka Ameerikaa alle habibi. Don't worry, hiriyoota kiyya karaa keessaa naa himan, bilbilanii qubna gariin naa himan. Asirratti TikTok irra warra TikTokiti miti, warra Facebookattu naa hime, warri gurguddaan jechuudha. Facebook irratti suuraa kee waan maxxansee asirratti waan sitti girrisaniif dubbataa jira malee, osoo namni tokko hin dhageenye lakkoofsa kee karaa keessaa namarraa barbaadee wal si qunnamsiisuu danda'a. Garuu እንደዚህ ተብሏል Dachaaso, sitti hin dhagayamin, no problem. Anuyyuu sirba sii kenna. Sir aartiin Oromoo ganama galgala na waamti. Yoo sirbi duraanii 45 kanamaa ta'ellee, ani gaafa yuunivarsiitii Chaayinaa jiru saba kanaaf jedhee yoo xiqqaate sirba 1500 barreeffadhee lafaa qaba. ሰጠዋለሁ, ችግር የለም. Warri diyaaspooraan ispoonsara hin taana jette, ansii kenna walaloof yeedaloo. Ati sagalee kee ka bishaan lagaa fakkaatu san maqama Sabriinaa qofa irraa jijjiirtee gadhiifta. Sabriina carraa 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 guddaa, lotarii guddaa of dabarsite. Wallaahi, nama wayii haftaamin naa bilbilee jechuudha. በጣም ሀብታም ነው, ልጥጥ ያለ ሀብታም ነው. Gaafa OBN irratti arge san naan jedhe, yaa asli. Bara gaafa OBN irratti Dachaasiif Sabriinaa arge san, wallaahi wallaahi, isa dhugaa Rabbi arge san, an Maarsi irrattin aruuza godhaafuuf qabee jedhee, Sabriin ammaa eshi jennaan jireenya isaanii irraa jijjiira jedheetiniin waadaa ofiif Rabbii kiyyaa seene. Garuu Sabriinan an jaalalaaf qophii miti jetteeni hamilee na dhoofte, nama itti dubbadhu dhabee cal'ise. Nama bilbilaan kan hunda naan jedhe jira. Waa'ee Sabriinati, waa'ee Dachaas quba qabdanii namni gabbayee dubbate jira. Bakka gurbaa Rabbiin tokko seera dhiisa. Fedhu isin hattummaa isaa qabullee faa jettanii feetan, adeeroleen garaa isin haa nyaatu, feetan immootu akka inni namoonni biraa jiran ittillee haa hinaaftanii, Kadar laman deebi'u, Kadar dhufee fira dhiisa. Du'aayii godhaaf, Rabbi haa milkeessu, milkii waluma jala haa godhuuf. Namatti hin waanyinaa, namatti hin waanyinaa. Walla bakka sirbichi Kadar ta'eef ka isaas ta'u, Sabriina fi sirbi sun si yaadhe si yaade maaree maleen sun, si jaalle si jaalle hisaaba maleen, walaloon sunii fi maqaan Sabriinatii fi adeeroon sunillee Kadariin taniif Dachaasi. Dachaas amma booda maal gochuudha? Safety ofii qofa eeggachuudha. Deebii namaa deebisuu dhabuudha. Kaayyoo isaa itti fufuudha. Sini galee miti. International modern artistii ta'uudha. Kanaaf immoo itti duuluu osoo hin taane gorsa barbaachisa. Ofitti qabuu barbaachisa. Warri biyya keessa jirtan ofitti qaba. Ofi qaba. Sini galee, akkuma arge akka hin qamaane, qamaa akka viidiyoo hin waraabne ምናምን እኔ ስልክ የለኝም እንጂ አሁን hin gorsa. Kana gorsa nama sila. Kana gorsa. Rakkoon ijoollee miidiyaa kanaa yoo namni nama akkana argatu nama baay'ee jechuuf, follow ittiin funaannachuuf maal maal, እንደዛ አይደለም. Mucaan kun akka inni bakka gaarii hin geenne ilaaltanii mucaa kana gorsa.